Ayyee Amaanu'eel Taatoo fiilmii Soolanii har'aa ibsa miidiyaadhaaf laachuuf dhuftee baga nagaan. Baga nagaan weeddaan. Mee fiilmiin Soolanii haala kamiin har'aa eebbaaf qophaa'aa jira? Haala kamiin xumuramee eebbaaf qophaa'e jettee yaadda? Egaa fiilmiin Soolanii yeroo waggaa lama booddee amma eebbaaf dhiyaachaa jira. Egaa yeroo hedduu haala rakkisaa ta'e yeroo shaakallii bareedaa akkasumas immoo yeroo waraabbii bareedaa dabarse haala bareedaa ta'een amma eebbaaf dhiyaateera. Egaa fiilmiin kun fiilmii guddaadha. Fiilmii baasii guddaan illee itti ba'edha. Keessumaayyuu immoo ispoonsara maleedha. Hojii mataa isheedhaan kan hojjette. Sana keessatti jaalalli maatummaa yeroo hojii sanaa jaalalli maatummaa yeroo hojii sanaa maal fakkaata ture? Dhugaa dubbachuudhaaf gareen nama baay'ee yommuu ta'u, yaada namoota baay'ee, amala namoota baay'ee yommuu ta'u baay'ee ulfaataadha. Garuu afurri nu bukkee ture, afura ajaa'ibaati keessatti yommuu taatonni buleeyyii nu bukkee turan isaan irraa qoosaas barumsas argachaa wal kabajaa, wal jaallachaa bifa maatummaadhaan hojii kana hojjannee xumurre. Egaa hojii gareedha waan ta'eef hojichi afura tokkummaa barbaachisa. Maatii ta'uun dirqama maatii si taasisa. Hojii garee yommuu ta'u immoo afurri kee tokko hin ta'u taanaan miiraan waliin galtu taanaan hojicha miidha waan ta'eedhaaf baay'ee haala bareedaa ta'ee fi jaalala walitti agarsiisuutiinidha kan hojjannee xumurre. Baay'ee namatti tola. Waan bareedaa argina jenneedha kan eegaa jirru gaa nuti daawwattoonni kanumaan wanta dhaamtu yoo qabaatte dhumarratti fiilmiin kun haala kamiin argisiifama daawwattoota biraa akkamitti gaa daawwattoonni immoo akkamitti dhufanii daawwatu akkamitti akka isaan eegan gaa asumaan dhaamsa dhaamii fi keessumaayyuu aartii Oromoo keessatti sadarkaa inni butuu danda'ullee beektaati taatoo jabaadha waan ta'eef sanallee asumaan ergaa kee dabarfadhu. Tole, egaa fiilmiin kun akkuma jenne chaalenjii hedduu booda eebbaaf dhiyaatee jira. Egaa fiilmiin immoo hojjetame daawwataa malee faayidaa hin qabu. Maaliif tokkoffaan isa hojjetuufis hamileedha. Aarticha guddisuu keessattis gahee olaanaa taphata waan ta'eedhaaf daawwataa murteessaadha. Kan hojjennu hawaasichaafi. Hawaasichi immoo dhufee daawwachuun dirqama akka dirqamaattidha waan ta'eedhaaf egaa guyyaa sanbata xiqqaa adoolessa 6 hoteela intarnaashinaal Liliitti namni hundumtu argame tikeettiinis egaa qophaa'ee waan jiruuf iddoo seensa irratti akkasumas iddoo garaagaraa tikeettiin jira sana hordofuudhaan tikeettii sana qabatanii guyyaa kana egaa dhufanii akka isaan dadhabbii keenya argan akka itti daawwatan akka irraa baratan akkasumas immoo qeeqa ogummaadhaan dabalame qeeqa hin fudhanna qeeqi dirqamadha qeeqi gara fuulduraatti nu buuta waan ta'eedhaaf hojii sakaaniif illee murteessaa waan ta'eef qeeqa isaanis karaa garaa garaatiin dhuunfaadhaanis garee keenyaafis dhiyeessuu danda'u. Egaa guyyaa kana akka isaan duraan hafnee ni dhaamsa dhiyeessa.